Akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtanitti egaa itti fufnee final exam solutionii hojjechuu keenya itti fufnee jechuudha. So koorsiin kun introduction to computing yookaan immoo koorsii koodiinsaa kana kan ta'e astuu freshman studentiidhaaf qophaa'ee dhiyaachaa kan jirudha. Viidiyoon kun garuu namni paayitanii barachaa jiru namni kamiyyuu itti fayyadamuu danda'a. Because paayitanii fayyadamuudhaan probleemii garaagaraa solve goona waan ta'eef it is useful for everyone. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu itti fayyadamuu danda'a. Specifically garuu gaaffileen astuu final exam irraatidha kan isaan fudhatamanii jechuudha. Barattoota astuu keessatti barataniif immoo directly apply kan godhudha jechuudha. So itti fufnee gaaffii Python koodii barreessinu tokko solve goona jechuudha. Gaaffiin kun akkas jedha. Write a Python program that counts all words in word.txt longer than 6 letters. Print these words and the number of such words jedha. Then note, assume you have word.txt file in your disk. So maal nu gaafachaa jira kuni? Python programmiidha kan nuyi barreessinu. Python programmii barreessina. So Python programmiin kun immoo maalidha kan inni hojjetu jechuudha. It counts all words in word.txt. Jechoota word.txt keessa jiranii yookaan immoo assume word.txt faayila kanadha jedhaati yaada. Fakkeenyaaf PDF akka bantanii ilaaltan sanaaf faayila word.txt jedhamu kana bantanii gaafa ilaaltanii kontentii inni qabatee jiru kanadha. Kana barreeffama kana qabatee jira jennee haa ilaallu. So maalidha pirogiraamii isin barreessan jechuudha. Kaawunti godha jechuudha. Jechoota as keessa jiran tokkoon isaanii kaawunti godheetu then jechoota baay'inni leetarii isaanii yookaan immoo karaakteriin as keessa jiran 6 ol ta'an immoo maal godha? Kaawunti godha jechuudha. Kan inni kaawunti godhu specifically jechoota 6 ol ta'anii kaawunti godha jechuudha. Then print these words and jechoota lakkaa'e sana immoo print godha. Then the number of such words jechoota hammamii immoo achi keessa akka jiran fakkeenyaaf kun 6 ol qaba yoo ta'e kun 6 ol qaba yoo ta'e maal ta'a jechuudha. Warra kanaan tokko lama kun immoo lama qofa qabamti kana bira darba lakkaa'ee bira darba jechuudha kana kaawuntiin godhu jechuudha kana. So bifa sanaanidha. Then wanti isin assume gootanii fudhattan maayini word.txt faayilii akka diskii keessan irraa yookaan immoo kompiitara keessan irraa qabdanitti yaadatu isin irra jiraata jechuudha. So key pointiin nuyi asirraa argannu maalidha? Faayil accessiidhaa fi faayil operationidha jechuudha wanti nuyi asirraa barannu. So key pointiin qormaatarra hin jiru viidiyoo kana ilaaluu keessaniin kan isin argattanidha malee qormaatarra hin jiru inni kuni. So gaaffiin qormaatarra jiru kanadha jechuudha. Kanadha gaaffiin qormaatarra jiru. So gaaffii kana solve haa goonu. So assumptioniin keenya faayila kana qabna yookaan immoo faayila barreeffama kana of keessaa qabu paragraafii kana of keessaa qabu qabna jennee assume gooneetu kaana jechuudha. So jalqaba irratti maal barbaanna? Jalqaba irratti wanti nuyi barbaannu variable lamatu nu barbaachisa. Tokkoffaan variable count jedhamudha. Countiin kun jalqaba 0 ta'utu irra jiraata because initially countiin 0 ta'utu irra jiraata. Sababni isaas jalqaba utuu lakkaa'uun jalqabin countiin 0 ta'a waan ta'eef jechuudha. Then countii keenya 0 tti initialize goonee booddee words kan jedhu kan ammoo maal goona? Empty list godhanna jechuudha. Words kan jedhu kan ammoo empty list godhanna. Kanaaf variable lama create godhanna jechuudha. Count kan jedhuu fi words kan jedhu variable lama create godhanna. Then amma faayilli word.txt faayilli jedhamu nuuf kennamee jira qabna jennee yaadnu faayila kana jechuudha. So faayila kana banuudhaani maal goona? Wanta faayila sana keessatti barraa'ee jiru jechoota sana hima sana keessa jechoota lakkaa'uu jalqabna jechuudha. Fakkeenyaaf kun paragraafii kanatu kennamee jira yoo ta'e baay'ees ta'uu danda'a xinnoos ta'uu danda'a. So kan kenname sana keessa jechoota baay'inni qubee isaatii 6 ol ta'e maal goona? Lakkoofna jechuudha. So kana hojjenna. Kanaaf maal gochuutu nurra jiraata? Faayila sana dhaqnee open gochuutu nurra jiraata jechuudha. Faayila open gochuuf immoo maal jennaa? With open jenneetu maqaa faayila sanaatti himna. Word.txt jennee erga maqaa faayila sanaatti himnee booddee maal goona? As f jenna. As f jennee erga bannee booddee amma maal goone jechuudha? Faayila sana dhaqnee open goone jechuudha. Then so faayilli kun immoo maal qaba? Laayinii qaba. Line 1, L1, L2, L3, L4, L5. Akka ittiin laayinii qaba jechuudha faayilli kun immoo keessatti. So laayinii kanarra immoo maaltu jira? Himootatu jira yookaan immoo fakkeenyaaf sentensiidhaan jira haa jennu akka kanatti jechuudha. So kan akka kanatti jiru kana keessaa maal goona? Jechoota qoqqoonneetu jechoota baay'inni qubee isaatii 6 ol ta'e
extract goonaa jechuudha achi keessa. So maal jennaa for jenna line in f. For line in f gaafa jennu tokko laayinii kana jechuudha. Line 1, line 2, line 3, line 4 akkasitti hin jiru. Actually faayila keessatti akka itti save hin ta'u. Akka hubannuuf akka itti barreessan jira malee jechuudha. So tokko laayinii kana gaafa for line in f gaafa jedhu laayinoota kanadha jechuudha kanan jechaa jiru. Then for line in f for jedheen w in line dot split hin jedha. Okay, maal gochaan jira? Tokkoon tokko amma faayila kanan open godhe faayila word.txt jedhamu kanan open godhadhe yookaan immoo nan bane faayila sana gaafa banu laayinii baay'ee qaba. Ani immoo maalan barbaada jechoota tokkoon qubeen isaanii 6 ol ta'e lakkaa'uudha kanan barbaadu waan ta'eef laayinii tokkoon access godha. Laayinii sana keessaa immoo maalin godha jecha tokkoon access gochuu barbaada. Sanaaf for line in f hin jedhe laayinoota as keessa jiran hundumaa. Then for w in line dot split. W kun wordiidha jenna. Wordii bakka buuti w jechuudha. For short. Then for word in line yookaan for w in line as keessa kan jiraniif jechuudha. Dot splitting kun maal godhaa? Dot split gaafa jennu kuni functionittiin kun maal gooti? Isaan kanaanii akkasittiin hin qoqqoodde jechuudha. Jechatti qoqqoodde jechuudha. Introduction to computing. Akkasittiin nu qoqqooda jechatti jechuudha. Then maal goona? If len of w is greater than 6 then maal goona jechuudha? Words dot append w then count plus equals 1 ta'a jechuudha. Okay. Then count plus equals 1 isiniifan ibsu. Amma maal goone laayinoota faayila sana keessa jiran tokkoon isaanii access goone. Sana booda immoo laayinii sana keessa immoo wordota jiran tokkoon isaanii split functioning split jedhamu kana fayyadamuudhaan maal goone addaan qoqqoonnee arganne jechuudha. Then amma immoo if len functioning maanni dheerina fakkeenyaaf asitti share kan jettu kun jirti miti share kan jettu kuni len of share yoon jedhee len of share meeqa kana lakkoofnaa jechuudha. 1 2 3 4 5 so len of sharein meeqa ta'a jechuudha 5 ta'a jechuudha kun. So akkasittiin length of w 6 dha yoo ta'e kana jechuun kaaraakterii achi keessa jiru sana tokkoon lakkaa'itu return nuuf godha jechuudha. Achi keessa jiru sun 6 fi 7 yoo ta'e greater than 6 yoo ta'e words dot append w. Wordiin keenya sila maal ture? Empty ture asitti jechuudha. Empty listiidha. Empty listii kanatti maal goona jechuudha? Dhufnee append itti goona jechuudha. W. Then countii keenya maal goona? Countii keenya dhufnee tokkoon increase goonaa jechuudha. Countiin jalqaba maalidha? 0 turte. So countiin keenya tokkoon dabaluutu irra jiraata jechuudha. Then erga kana goonee booddee dhumarratti maal goonaa? Dhumarratti maal godheedha? Print godhe jedhamti. Dhumarratti asitti print these words and the number of such words jedha. Kanaaf kana dagachuun qabdan always jechuudha. Print then words jenneetu words kanaan access goona. Ammas taansinee maal goona? Isaan lakkaa'e immoo count jenneetu count kanaan access goona jechuudha. So Pirogiraamiin kun maal hojjeta kan jedhuun gabaabsee isinitti agarsiisa. Isheen kun akkuma jirtuttidha kan isheen baatu. Waan addaan qabu words akkumatti ba'a jechuudha. Then wordsiin kun immoo maalidha? List of words warra greater than or equal to 6 ta'an jechuudha. Karaakteriin isaanii greater than or equal to 6 warra ta'an warra nuyi append goone wordsii yookaan immoo listii kana keessatti kuusaa oolleedha jechuudha. Isaanidha jechuudha. So count isheen jettu kun immoo maayini kun akkuma jirutti count jettee baati. Akkuma jirutti baati. Then countiin keenya immoo asitti maal godha? Asitti 0 ture countiin keenya. Then as kanatti immoo maal godhe? Increasing by 1. Tokkoon increase gochaa jira jechuudha. Yookaan immoo increment gochaa jira. Kanaaf iyyuu battala fakkeenyaaf amma gara kanatti isin fida. Introduction kan jettu kuni 1 2 3 4 5 6 then 7 8. Jechi kuni karaakterii yookaan immoo leeterii greater than 6 dha kan isheen qabattee jirtu. Greater than 6 qabattee jirti. Kanaaf iyyuu line on first line keenya first line irra gaafa dhaqu first line keessaa immoo jecha kana gaafa argatu maal godha? Karaakterii kana count godha jechuudha. Karaakterii kana erga count godhe len of w greater than 6 dha yoo ta'e maal godha? Words dot append amma words inni jedhu suni
maal godha jechuudha? Append godha jechuudha. Maal append godha? Introduction kan jettu. Introduction kan jettu kana append godha. So kana append godha jalqaba irratti. Then words dot append w. Then counting keenya immoo sila maal ture? Count equals to 1 ta'a jechuudha. Counting keenya immoo tokkoon dabala. Okay. Amma immoo first line irraa maal godha? Gara 2 dhaqna jechuudha. First line irraa 2 kan jettu kana bira dhaqna. So 2 kana gaafa kaaraakterii isaa lakkoofnu wantoota lama qofadha kan isheen qabdu. Kanaafiyyuu kan nuyi barbaannu greater than 6 yoo ta'e qofadha waan ta'eef kana counting goonu hin dabarra. Amma immoo computing ishee jettu kana bira dhaqna. CO 3 4 5 6 7 8. So kunis greater than 6 dha waan ta'eef maal goona? Count goona jechuudha. Then asii dhufnee word ishee keenya keessatti append goona jechuudha. Then computing kan jettu kana append goona. Then counting keenya plus 1 goona. As jirra jechuudha. Words dot append w then counting keenya plus 1. Amma wanti isin hubachuu qabdanii asii wordiin koo yookaan listii keessa kan jiru jechoonni greater than 6 ta'an meeqatu jira? 2tu jira. Counting koo meeqa? 2dha. Argitanii akkasittiin increase gochaa deemaa jechuudha. So programming keessan bifa kanaan barreessuu dandeessu. Alta kaan irra isiniif deebi'a. Counting keenya it is initial variable dha yookaan immoo variable keenya 0 irratti initiate goona. Word isiin immoo it is initial list dha. Empty list create godhanna jechuudha. Then faayila keenya open goona. Faayila keenya erga open goonee tokkoon laayinii faayila sana keessa jiru access goona. Tokkoon laayinii faayila sana keessa jiru erga access goonee immoo tokkoon jechoota laayinii sanarra jiran immoo dot split functioniidhaan access goona jechuudha. Then kaaraakterii isaanii akka inni lakkaa'uuf immoo if the length of w yoo greater than 6 ta'e words kanatti jechuudha. Word ishii kanatti maal godhi? Append itti godhi jenna. Then count immoo plus 1dhaan increment goona jechuudha. Therefore dhumarratti outputiin keessanii print words kan jedhudha. Then print count kana baasna jechuudha. So programming keenya kana fakkaata. Python code nuyi barreessinu kana fakkaata jechuudha. So isiniif hin galle yoo ta'e commentii jalatti naaf barreessaa. Bifa isinii galuu danda'uuni yookaan karaa Telegram chaanaalii isiniif deebi'uuf nan yaala. So kana fakkaata isinis irra deebi'aati ilaalaa. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa isaanis itti fayyadamanii chaanalii kana subscribe goonee yoo ta'e immoo subscribe. Viidiyoo kanas like godhaa isin jechuun barbaada. Guddaa galatoomaa. Nagaan tura.